Humna dhiifamaa. Obboleewwan koo! Waaqayyo nuuf dhiiseeti malee seenaan jireenya tokkoo tokkoo keen sirriiti beeka. Ani nama hammeenyaaf deebii kennu miti. Wangeelli inni ani dhagaa'ee fi fudhade lubbuun itti wareegamee dhufee na bira ga'e. Ari'atamaa, tufatamaa abbootiin nutti lalaban. Kanaaf warra na miidhan ijaa ba'uuf fedhiin hin qabu. Gooftaan keenya utuu cinaacha isaa eeboon waraananii akkana jedhe, waan godhan hin beekaniitii dhiisiif. Barsiisni keenya dhiifama. Nuti barattoonni Kiristoos dhiifama gooftaan godhe sanatu nu irraa eegama. Hammeenya dhiifamaan haa mo'annu. Jaalalli humnuma keenya. Injifannoon keenya dhiifama gochuudha. Kanaaf obboleewaan koo dhiifamaa Waaqayyo nuuf godhe nutis namootaaf haa goonu. Eebbifana.